Bismillah, alhamdulillah, as-sana'u lillah, as-salatu was-salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. La ilaha illa Allahu al-azim al-halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min al-zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min al-zalimin. Ambiyaan ergamtoota Allahaati. Barsiisota nama kaayyoo uumameef wallaalee. Kabajaaf ulfinni dhuga ulamaa'i maalee. Gada sheyxanaa fi warri diin islaama jibbarraa falliisu. Waan hin taaneen ilma nama soban daandii. Wa'alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karoora baafachuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwaani fillah, hordoftoota keenya fi daawwattoota keenya. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Meega sa'aanleen salaata akka gartee biyyoota teenya, biyyoota Afrikaa keessatti, biyya teenyatti illee sa'aan amma gartee salaata asrii booda jum'aadha, sa'aa jajjabduudha. Mee insha Allahu ta'ala sagaleen tiyya tun ni dhagahamti. Sagaleen tiyya tun ni dhagahamti. Barakallahu fiikum. Sagaleen tiyya tun yoo ka dhagahamtu taate, insha Allahu ta'ala sagantaa oowwitu, sagantaa bareeddu, sagantaa oowwituu bareeddu, sagantaa ajaa'ibaa gaaddisni islaamaa qabatee waan isinii dhufaa jiru jecha, waan ajaa'ibaa takka isinii gartee himna. Barakallahu fiikum. Insha Allah share godhaa, obboleeyyan keessan biraan gahaa. Ulamaan kabajaa qabdi gaa, akkuma obboleeyyan keenya nashidaa keessatti munashidoonni keenya nu dhageessisaa jiran. Duraan dursee ni dhagahamti sagaleen tiyya tun? Sagaleen tiyya ni dhagahamti? Barakallahu fiikum. Barreessaa mee namni dhageessan. Jazaakumullahu khayran. Maasha Allah, sagaleen tiyya tun ni dhagahamti? Ni dhagahamti? Allahu akbar, Allahu akbar. Du'aa illee boodarra jira, du'aa'ii bareeddu wahii isinii goona. Maasha Allah, waan gartee nama gammachiisullee qabannee isinii dhufnee jirra. Maasha Allah, waan bareedaa jira insha Allah. Kanaafuu sagantaa teenya tana, barakallahu fiikum, share godhuun insha Allah hin dagatina isiniin jenna. Ni dhagahamaa gartee obboleeyyan? Mee ni dhagahamaa? Namni dhagahu barreessa. Barakallahu fiikum. Yoo rakkoon jiraatte gartee wal qixxoosuuf waan ta'eef. Maasha Allah, sagaleen, maasha Allah, waan bareedaa jira insha Allah. Kanaafuu sagantaa teenya. Maasha Allah, ni dhagahama jechuudha. Xiqqoo nashiidaa gartee ulamaa ittu tana dhaggeeffannee, eegas booda hanga gartee share gootanii, daqiiqaa xiqqoo takka boodarra sagantaa ajaa'ibaa, beeksisa ajaa'ibaa, waan akkaan nama gammachiisu, maasha Allah, waan namni islaamaa hundi irraa gammaduun malee haasonna. Sagantaa tana ammallee ulamaa'ii wal qabatti, waa'ee ulamaa haasoitti. Nashiidaan tunillee ulamaa'ota kanaa waliin waan wal qabattu haasotti. Daqiiqaa muraasaaf haga isin share gootanii nama biraan geessanii, sagantaa gartee nashiidaa tana isin afeeree, eegas booda gama sagantaa tiyyaa dhufaa. Na biraan fagaatina, na waliin tura. Barakallahu fikum. Uumameef wallaale ulamaa'i. Dhaltuu ambiyaati, ambiyaan ergamtoota Allahaati. Nama zoota nama kaayyoo uumameef wallaalee. Kabajaaf ulfinni dhuga ulamaa'in maalee. Ulamaa'in dhaltuu ambiyaati. Ambiyaan ergamtoota Allahaati. Barsiisota nama kaayyoo uumameef wallaalee. Kabajaaf ulfinni dhuga ulamaa'in maalee. Gada shayxanaa fi warri. Diin Islaamaa jibbarraa falleessu. Waan hin taaneen ilma nama soban daandii dhugarraa jallisu. Karoora baafachuun jallisuu dadhabnaan nurra wal fakkeessu. Ulamaa'iin teenya Qur'aanaaf hadiisa bu'uura godhatte. Diina soba nam jallisuuf deemu dura beekumsaan dhaabbatte. Nam baay'een akka ibiddarraa deebi'uuf kan sababa taate. Ulamaan Islaamaa qabsaa'ota haqaa, waardiyaa diin Islaam waraana haaliqaa. Waardiyyaa diin Islaam. Allahu akbar. Allahu akbar. Karaa qabnee darba isaan haa hordofnu faayidaan qaba ulamaa'i. Dhaltuu ambiyaati. Ambiyaanis gamtoota Allahaati. Barsiisota nama kaayo uumamee wallaalee. Kabajaaf Finni dhuga ulamaa'i malee. Ulamaa'i dhaltu ambiyaati. Ambiyaani gamtoota Allahaati. Barsiisota nama kaayo uumameef wallaalee. Kabajaaf Finni dhuga ulamaa'i malee. Hayyuusaanii dheertuu akka warra kaanii gabaabduudha miti. Baranii barsii. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، تحية أبينا آدم عليه السلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mee obboleeyyan kiyya, mee hundi keessanuu، بارك الله فيكم، galata Rabbii سبحانه وتعالى galchinee waa fixuu hin dandeenyu. ربنا جل وعلا قال في محكم تنزيله: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ربي سبحانه وتعالى qananii Rabbiin سبحانه وتعالى isinirratti oole osoo lakkooytanii hin fixxan jedha ربنا جل وعلا. الحمد لله. Arra duuba wanni dhufneef beeysisa gartee ajaa'iba bar ajaa'iba hawaasni bal'aan magaalaa Feesbuukaa tanarra jiru sagantaa takkaahuu beeysisa akkaan nama gammachiisu kana kagartee kumaatamaan lakkaawamu sula irratti hirmaachuun mala. Sagantaan tuni sagantaa gartee ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم isaanirraa dubbate, doktaroota, hayyoota, piroofeesaroota amantaati, scholaroota jechuudha, warra amantaa tana gartee lubbuu isaanii caalchisanii baratanii, beelawanii, dheebotanii asiin nun gahan. Nabiin Rabbii صلى الله عليه وسلم. Isaanirraa dubbatee al ulamaa'u warasatul anbiyaa. Ulamaa'iin dhaaltuu ambiyootaati jedhe bar nabiin salawaata rabbii wa salaamu alayhi. Ulama'oota kanarraa haasa'u jirra. Share godhuudhaan, like godhuudhaan, facaasi. Ha? Facaasi mee facaasi. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Facaasi. Khayrii tana ar'aan tana gartee waan ajaa'ibaa waan dalagame. Iskoolaroota kanaaf, hayyoota kanaaf, beeytoota kanaaf namni Rabbi subhaanahu wa ta'aala khayrii isaan fedhe hadiisa keessatti nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam hubannoo diin islaamaa isaa kanna jedhe bara. Ha? Man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi diin jenne. Warri diin kana hubate duuba eenyu? Warri haraamaa fi halaala adda namaa baasu eenyu? Warra hamturraa nama dhoorkee toltutti nama ajaju eenyu? Ulamaa al-ulamaa'u warasatul anbiyaa. Allahu akbar. Warra kanarraa duuba irraa beeksisa gabaabaa bareedaa ka isinilleen irraa gammaddan. Waan dalagame, waan hojirra oole. Si galee kuni waan gartee ganaa dalagamuu deemu miti wanni dhan haasa'uu deemu. Waan dalagamee hojirra oole. Kana gartee beeksisa kana maasha Allah. Maasha Allah isiniif gartee irraa xiqqoo dubbadhuu deema. Kanaaf insha Allahu ta'ala baarakallahu fiikum dhihaadhaa isinin jenna gaa asillee namallee as afeeraa jazaakumullahu khayran. Arra gartee wannin irraa dubbachuu deemu maali jennaan geejjiba ilmii geejjiba takkaahuu makiinaa ilmii rabbii deemtee barsiistu. Akkana jechuun aalima ulamaa fuutee bikka inni deemu hundaan jala deemtee khaddamtu. Maasha Allah. Dhaabbanni keessan dhaabbanni hojii duba dhaabbanni gartee hojii malee haasawa hedduu hin goone dhaabbanni gaaddisa islaamaa har'aan tana magaalaa Naayiroobii Keeniyaa keessatti haala baqatummaa keessa jira waliin haala gartee baqatummaa keessa jiran waliin aalima keenya guddaa beekamaa kabajamaa ka bara dheeraadhaaf amata gartee 20 ol ilmii rabbii diin rabbii barsiisaa jiran ammallee itti jiran hawaasa keenya ka gartee biyya ifiirraa bahee baqatee magaalaa Naayiroobii keessa qubatu haga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haala isaanii mijjeessee biyya sanirraa biyya sadaffaa agara fudhata harkatanii haga deemanitti hawaasa gartee biyya san keessa qubatu dargaggeessaa fi manguddoo fi dubartii fi waan adda addaa irratti gartee dalagaa jira gaaddisni islaamaa. Kana keessaa ilmii dargaggeessa irratti dalagamaa jirurraa ilmii gartee majliisa karaa lamaa masjida ilmiidhaa gartee achitti sheekha keenya Sheekha Muhammad Waadoo. Sheekh Muhammad Waadoo maasha Allah namni gartee isa hin beeyne hin jirtan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hojii isaanii waan isaan hojjataa jiran mizaana hasanaata isaanirra isaanii haa kaayu jecha duba gaaddisni islaamaa yeroo hamtuu tana keessa yeroo gartee rakkoon adda addaa gartee ummata islaamaa irratti ummata keenya irra deemaa jirtu kana keessatti wanni hundi wal cinaa deemti. Tuni gartee amrii Rabbiiti qadara waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala murteesse. Kaanis kaan ni fuudhaa, kaan ni du'aa, kaan ni dhalataa, asumaan gammachuun jirti, asumaan gaddi jirti. Dhugaa gammachuun har'aan tana gartee dhugaa nuti gartee har'a maasha Allah geejjiba waan gartee bareedaa kana sheekha keenyaa godhuu kanuma nu gammachiisu wanni qalbii nu cabsaallee hedduu jira. Har'a gartee ummanni islaamaa addunyaa kanarraa dhumataa jira. Kana insha Allahu ta'ala du'aa'ii boodarra itti goona. Ammaaf ammoo gartee oduu nan dhufeef warri Naayiroobiidhaa keessafuu gartee. Ahlul khayri hawaasa keenya keessa jiran biyya adda addaa keessatti arkamtan warreen gartee geejjiba kana sheeka keenya gammachiisuuf geejjiba kana gartee ilmiin tun akka gartee baratamtuuf nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan hadiisa keessatti? Izaa maata al-insaanu inqaxa anhu amalu. Yeroo gartee ilmi namaa du'e hojiin isaa ni dhaabbatti, gartee dooseen isaa ni cufamti. Galmeen isaa inni arra duunaan wanni galmeen inni gartee addunyaa irratti hojjetu hundi guyyuma san gartee ni cufamti galmeen isaa. Waa sadii malee si galee wanni amma isin hojjettan tun akka ilmiin gartee sadaqaa jaariyaa hojjettan jechuudha. Haga gartee makiinaan sheekaa, geejjibni sheeka keenyaa kuni gartee ilmii barsiisu isheen itti deemu, sheeyni keenya itti deeman, isin sawaaba qabdan. Warri waan kana hojjetu irratti dhaabbata gaaddisa islaamaa bira dhaabbattan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duuba ikhwaanii fillah, maasha Allah, maasha Allah haa jennu, baarakallahu fiikum. Duuba har'aan tana gaaddisni islaamaa laffaatii yeroo gartee baatii 3, ji'a 3 takka ji'a 2 qixxaatu godhe booda obboleeyyan keenya ahlul khayrii adda addaatii waliin tahuudhaan warra waan kanarratti hirmaate hundaaf boodarra du'aa'ii goona. Ummata keenya ka islaamaa akka dhumuuf jiruufillee du'aa'ii goona insha Allahu ta'ala. Ha duuba har'aan tana gartee waan ajaa'ibaati. Duuba wanni hojjetame kuni sheeyni keenya Sheekh Muhammad Waadoo yeroo dheeraadhaaf ilmii magaalaa Naayiroobii keessatti yeroo barsiisan karaan isaan irraa dhufan gartee masjida karaa lamaa bikka jedhamu masjida Oromoodha. Bikka gartee masjida Oromoo kana dhufuudhaaf karaa fagoorraa dhufu turan. Si galee arra ammoo alhamdulillah, alhamdulillah, tattaaffii takkaa'uu juhdii gartee obboleeyyan keenya ustaazoonni gaaddisa islaamaa biyya adda addaarraa tattaaffii godhanii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee tattaaffii isaanii mizaana hasanaata isaanirra rabbi isaanii haa kaayu jechaa ulamaa gammachiisuudhaaf tuni ta duraati beek, tuni ta duraati. Wanni kuni waan gartee biyya keessattillee godhamuu qabu. Ulamaa'oota keenya gartee warra diin kana gartee ummata barsiisaa jiru waan isaan bikka isaan galan geejjiba gartee makiinaa isaan deemaniin itti yaaduun dirqama hawaasaati. Arra ulamaa'iin qalbii teenya shirkirraa qulqulleessan si galee rabbii wajjii walitti nu hidhanii beek. Waan laafaan sahin rabbii keetii wajji akka ati walitti hidhamtu si galee akka ati rabbii keetii wajjiin wal bartu si godhanii bar ulamaa'ota kana. Duuba insha Allah kuni ka jalqabaati. Ulamaa'ota gartee bikka adda addaa jiran biyya teenya keessatti fuulduraaf tun ta duraati. Ummanni islaamaa dammaqinaan tokkummaadhaan ulamaa'ota keenya gartee rakkoo isaanii bira dhaabbachuun dirqama ummata islaamaati. Ulamaa'onni keenya jiruu isaaniitiif yaadda'uu hin qaban. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hawaasa keenyatti illee riskii babal'oo rabbi haa cabsu. Rabbiin hawaasa keenya illee riskii gurguddoo haa kennuu fi ulamaa'ota keenya kana gartee bikka isaan galanii fi waan isaan nyaatanii fi waan isaan yaabbatan yaadda'uu hin qaban. Amma wal qixxaatte fakkaate. Tun ta duraati. Uummanni Islaamaa dammaqinaan tokkummaadhaan. Akkana duuba beeksisa keenya akkuma gartee beeksisni akkuma gartee miidiyaa hawaasaa gubbaarra deemu jiru insha Allahu ta'ala eebbi gartee geejjiba kanaa duuba yoo rabbi fedhe eebbi geejjiba kanaa yoo rabbi biraan taate insha Allahu ta'ala December 3 guyyaa alhadaa ganama gartee sa'aatii sadirraa akka gartee sa'aatii biyya teenya lakkaawaa jira, akka biyyoota alaa kana lakkaawaa jirru ganama gartee sa'aatii sadirraa eegaleeti iddoon gartee itti gaggeeffamulleen badhaasni kuni, badhaasni guddaan kuni. Dhugaa ulamaa'itti ni hanqata. Ulamaa'ota keenya ni hanqata garuu ammoo namuu gartee hanguma dandahuun gartee teeyfiin teeyriin gartee maa haguma fi dormti jedhanimi haga danda'uun ulamaa keenya kanaaf gartee dhufnee warri Naayiroobiitii fi naannawa Naayiroobii jirtan akka gartee badhaasa kana waan isaan hojjetanii waliin garuu wal hin qixxaatu beeki wal hin madaalu haa ta'u garuu xiqqaatullee ulamaan keenya kun haqa nurraa qabanii sheeyni keenya kun haqa nurraa qabanii nu guddisanii hawaasa jaaranii si galee kanaaf guyyaa December 3 guyyaa 3 jechuudha alhada as deemu kana har'aan tana malee gartee guyyuma tokko jidduu jira boru sabti arraa fi boru jechuudha guyyaan alhada warri Naayiroobii jirtu warri Naayiroobii jirtan warri gartee naannawa gartee Islii fi naannoo isiidhaa jirtan Paangaanii Aariyaan Filaat karaa jahaat Korobaankii hawaasni keenya masgiida karaa lamaa san gartee bikkafuu bakka walii dhaabbatu dhabuu qaba jechuudha. Maaliif? Magaalaa Naayiroobii keessatti hin hojjetaminitu sibiratti hojjetamuu deema. Eeyba guddaa sibira deemuu deema. Eeyba gartee ulamaa keenyaa dhiifama gaa teekniikni arra nu rabbashaa jira. Teekniika irraa egaa dhiifama. Har'aan tana eega gartee istiidiyoo teenya ta magaalaa Naayiroobii gadhiisnee deemnee baatii muraasa dura achirraa deemne saniif yeroo duraatiif sagantaa sanarratti hirmaachuudhaaf hin dhufee kanaaf waliin qixxaatu gaa wanni hundi akkanuma. Kanaaf insha Allahu ta'ala Naayiroobii keessa warri jirtan gartee ka gartee xiqqaa ka guddaa ka fagoo ka dhiyoo ka dubartii ka joollee ka manguddoodha laal bikki tun amma gartee ulamaadha laal wanni qubsiifu nu deemu ulamaa ilmii tana gartee namni hundi irraa hin duroomu irratti arkamtanii badhaasa sheeka keenyaa kana bifa bareedaa ta'een bifa hawwataa ta'een ka aalamni gartee hundi maasha Allah irraa ja'u godhuu qabna insha Allah. Insha Allah aboo insha Allah barreessi akhi maal taate si boo saboo propagaandaa biraatiifuu silaa taate har'aan tana like like ha propagaandaa waan hin taanefuu silaa taate har'a share share magaalaan tun guutuun rabshaan dhaabbatte ammoo propagaandaa diin kana afuufuun beeki ni jabaatti ha Kanaaf insha Allahu ta'ala guyyaanis gaa alhada iddoonis gartee masgiida keenya masgiida karaa lamaa masgiida Oromoo ja'uudhaan ka beekamu achitti gartee wal agarree eebba kana gartee badhaasa kana sheeka keenyaa kannina. Maal duba warra lafaa qofa warri onlaayinaatilleen gama onlaayinaatiin gaaddisni Islaamaa yeroo hundaahuu gartoo isiniifin jira waliin jirraa waan kana gartee dabarsuudhaaf qophiidha hojii gartee gaaddisni Islaamaa hojjate tana zamana kana keessa ulamaa'idhaaf yaaddawanii diiniif yaaddawanii sagantaalee adda addaa godhuudhaan bar qabsoo hedduu jiraa beeki laal qabsoo tana hunda qabsoo gartee zamana rasuulaatillee qabsoon numa jirti laal salawaatu rabbii wasalaamu alayhi nama diin islaamaatiin oofa ja'u dura waa hedduu dura dhaabbata hawaasarraa rakkoo jira. Maalirraa rakkoo jira. Gamuma hundaanuu qabsoon irruma deemti. Ammoo gaaddisni Islaamaa maasha Allah hawaasni keenya kan Naayiroobii keessa jirtan galatoomaa. Dargaggeessi keenya, ustaazonni keenya, sheekonni keenya maasha Allah warri diin kanaaf gartee hidhattan, warri diin kanaaf qabsooytan isin galee Kanaaf hawaasni keenya achirratti hirmaannee sagantaa sanarratti hirmaannee sagantaa san gartee guddoo goonee warri Naayiroobiidhaa inshallah share godhaa warri Naayiroobii gartee sa'aa tana amma du'aa ifaa jiran jum'aadha salaata jum'aa booda asrii booda bira nu gahaa isiniin jenna duuba insha Allahu ta'ala eebba kanarraa akka namuutu hin hafne isiniin jenna maasha Allah qubsuma keessan ka kheyri rabbi isinii haa godhu Duuba inshaa Allahu ta'aalaa eeyba gartee aalima keenyaa guddaa kanarraa warri Naayiroobiidhaa tokko akka hin hafne isiniin jechaa warri qilleensaalleen gama qilleensaatiin inshaa Allahu ta'aalaa guyyaa alhadaa ganama sa'aa sadirra akka nu hordoftan jenna. Inshaa Allah asumaan ammoo gartee dhaabbanni gaaddisa Islaamaa akkasumatti gartee gareen da'waa gaaddisa Islaamaa hojii boonsaa akka gartee hojjettan guyyaa alhadaa kana hojii nama gammachiistu hojii bareeddu. Tajaajila keessan ka durii san ka beeynu san gaa walumaa ka beeynu san tajaajila gartee hawaasa keenyaaf, maasha Allah, akkasitti gartee masgiida gartee akka mana gartee maal isin jaa mootitti gartee kaan dargaggeessi keenya achiin security, dubartoonni keenya achiin nama, maasha Allah, bifa gartee keessan saniin akka gartee itti nu fuftan, dargaggeessa gartee da'waadhaa, warra gartee da'waa hogganu, warra gaaddisa islaamaa kanallee asumaan jazaakumullahu khairan isinin jenna, du'aa'ii isinii goona. Duuba mee namni du'aa'ii aamiin jedhuudhaaf qophiidhaa harka baasa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Namni du'aa'ii aamiin jedhuudhaaf qophii jiru harkuma baasi siin jedhaan. Dubbii biraan dandeenyu amma. Laal, sa'aan tuni gaa isin biraa yeroo gartee warra Afrikaa kana biraa sa'a jabdu Naayiroobii si galee amma gartee sa'aan asrii booda magriibatti illee dhiyaataa jirtan. Tanaaf insha Allahu ta'ala sa'aa tana hanga tana keessatti du'aa'ii goonaa. Du'aa'ii tana gartee aamiin namni jiru, gartee qophii namni jiru harka baasiitii aamiin jee. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله، يا الله، yaa Rabbi, rakkataa keenya rakkoo baasi. Yaa Rabbi, rakkataa keenya rakkoo baasi. Yaa Rabbi, rakkataa keenya rakkoo baasi. Yaa Rabbi, rakkataa islaamaa rakkoo baasi. Yaa Allah, yaa Rabbi, ummata islaamaa ka addunyaa tanarra akka dhumaa jiran, yaa Rabbi, ummata muslimaa kana yaa Rabbi gargaari. Yaa Rabbi, bira dhaabbadhu. Yaa Rabbi, bira dhaabbadhu. Yaa Allah, yaa Allah, si kadhannee bira dhaabbadhu. Yaa Rabbi, gartee xiqqaa isaanii yaa Rabbi Allah guddisi. Yaa Rabbi, guddaa isaanii umrii dheeressi. Yaa Rabbi, warra diin kana hordofan yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Rabbi, warra diin kana gartee hordofu yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Rabbi, warra diin kana hordofu yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, Allahumma Rabbana, yaa Rabbi keenya, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Aziiz, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, hawaasa keenya kana, yaa Rabbi, ummata islaamaa kana kan dhukkubsatu yaa Rabbi fayyisi. Yaa Rabbi, kan rakkoo keessa jiru rakkoo baasi. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في غزة. يا ربي، اللهم انصر إخواننا في غزة. يا ربي، obboleeyyan keenya, yaa Rabbi, dubartoota, yaa Rabbi, gartee manguddoo, yaa Rabbi, ijoollee xiqqoo dhumaa jirtu san, yaa Rabbi, yaa Rabbi, itti gargaar. Yaa Rabbi, nagaa buusiif. اللهم أنت السلام يا ربي الله. اللهم أنت السلام يا ربي يا الله الله يا رب. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. يا ربي nu gargaari. يا ربي nu bira dhaabbadhu. يا ربي hamtuu yaa Rabbi nurraa qab. يا ربي sharri yaa Rabbi nurraa qab. يا ربي khayrii walitti nu qab. يا ربي jiruu gaarii nu jiraachis. يا ربي addunyaa irratti illee nu milkeessi. يا ربي akhira irratti illee nu milkeessi. يا ربي hawaasa kiyya kana, yaa Rabbi, hawaasa keenya kanarraa dhalanne kana, yaa Rabbi, ummata keenya kana, yaa Rabbi, rakkoo isaanii, yaa Rabbi, beelawaa isaanii, yaa Rabbi, rakkataa isaanii, yaa Rabbi, cinqataa isaanii, yaa Rabbi furi. Yaa Rabbi nu furi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi nu araaram. Yaa Rabbi nu araaram. Yaa Rabbi, dilii teenya nu dhiisi. Yaa Rabbi, hamtuu teenya nu dhiisi. Yaa Rabbi, irra nu dabra. Yaa Rabbi kiyya, nu araaram. Yaa Rabbi, balaa diingataa jalaa nagaa nu baasi. Yaa Rabbi, balaa diingataa jalaa nagaa nu baasi. Yaa Rabbi, dargaggeessa keenya, yaa Rabbi, shamarran keenya kana, yaa Rabbi, yaa Rabbi, shamarran gaarii, shamarran hawaasa kanaa shamarran gaarii, dubartoota hawaasa kanaa maali, dubartoota hawaasa kanaa dubartoota gaarii, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, nu gargaari. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya kana gargaari. Yaa Rabbi, hamtuu nurraa qabi. Yaa Rabbi, diiniin nu badhaasi. Yaa Rabbi, diin islaamaa kana warra ol qabu nu taasisi. Yaa Rabbi, hamtuu nurraa qabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي تنيا لبي نغانو غري بحق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. بارك الله فيكم. Hordoftoota keenya, إن شاء الله تعالى sagantaa aalima keenya qubsiisuu jettu kanarratti yoo Rabbi fedhe hundi keenyahu akka hirmaannee aalima keenya kana badhaasnu, warri Naayiroobii keessa jirtan especially, warri gartee qilleensarra jirtanilleen gamuma qilleensaatiin nu bira dhaabbadhaa, nu bira jiraadhaa isiniin jenna. Aalima keenya kana gartee haa gammachiifannu. Sagantaa teenya gartee ta duraati tuni. إن شاء الله تعالى yoo Rabbi nu mijjeesse sagantaa teenya ta dur kara dhaabne, sagantaa gaafiif deebiitii fi sagantaa gorsaa ka adda addaa, ani obboleessi keessan Amiir Abdullaahi. Obboleessa keenya, maasha Allah, yaada gartee bareedaa nu yaadachiisaa jira. Keenya dhumaa jira, isin hin beeytanii jedha. Obboleessa kiyya, biyya teenya, hawaasa keenyaaf du'aayii dura godhu jirra. Gartee maal barbaaddare ganaa ol? Insha Allahu ta'ala, Rabbi sillee haa qajeelchu, Rabbi nullee nu haa qajeelchu. Hawaasa keenya, gartee ummata keenya ka dhumaa jiru godhaatuma jirra bara. Hin dhaga'u, gurri hin dhageessu na fakkaata. Ummata keenya ka dhumaa jiru Rabbiin gartee dhumaatii tana jalaa gartee nagaya haa baasu. Ummata keenya kana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya isarratti Rabbi abbaa haa taasisu. Ummata keenya kana gartee rakkoo adda addaa keessa jiran tanarraa Rabbiin nuuf haa furu. Rakkataa keenya Rabbi rakkoo haa baasu. Cinqataa keenya Rabbi cinqii haa baasu jechuu jirraa bare. Dhageenya na fakkaata malee obboleessi keenya. Kanaafuu hawaasa keenya boo akkamitti daganna si obboleessoo? Isaan bar nurraa, nuti bar isaanirraa dhalanne, isaan keessaa baane, akkamitti daganna? Hawaasa keenya kana yaa Rabbii kiyya dandeessa, miskiinummaa fi hiyyummaa, rakkoo, cinqii gartee irra jirtu kana yaa Rabbi irraa kaasi. Yaa Rabbii kiyya irraa kaasi. Yaa Rabbii kiyya irraa kaasi. Hawaasa keenya gartee hunda biyya adda addaa keessatti warra rakkataa jiru, biyya Saa'uudi Arabiyaa keessattis, Yaman keessattis, biyya teenya keessattis, Oromiyaa keessattis warra rakkataa jiru kana hunda Rabbi rakkoo haa baasu. Rabbi rakkoo haa baasu. Rabbi haa furu jennaa. Baarakallahu fikum. Insha Allahu ta'ala, waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Jazaakumullahu khairan isiniin jechaa. Insha Allahu ta'ala, oduu gammachuu gaatanin isinii himuu dhufee tanuma amma turte tana. Anilleen obboleessa keessan Amiir Abdullaa isinii waliin hin jira. Yoo Rabbi fedhee, gartee sagantaa teenya ta dur dhaabne itti deebi'uudhaaf tattaaffii goona. Kuni gartee haa gartee hordofaa jirtan takkaa haa daawwataa jirtan miidiyaa Gaaddisa Islaamaa ifaa fuulduraatiif. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.